Argitan nutti hima. Nullee xiggii tokko qabanne jechuun lama taanee jedhuun teennuti. Nutti himaa egaa achi turtan. Waan achi turtaniif san jechuun waan argitan san akkuma nama argetti haasoytanii aris miidiyaa kana gubbarratti. Kunis badii hin qabuu mucaa wayita jedhu akka nama argetti. Kun badii qabas wayita jedhu akka nama argetti. Erga akkas taate nutti himaa isin. Nu hoo maan argina waan isin argitan kanneen. Wallaahi numaa hin argine waan isin argitan kan. Nuun isin keessatti ummata inni lakkaa'amaa hin jirru. Moo maalsa ana maa natti hin mul'anne wanni kun. Ana wani natti hin mul'anneef waan argee qabatamaan ragaa wayii arge tokko namni ajandaa naa kenneef ajandaa jala fiigu, namni ebelu akkas jedheef jala fiigu, waan ofii itti amanee fi waan ofii barbaade bichaa godha waan ta'eef akkas ta'uu qabdan. Eh? Nu keessa hin jirru. Dhiisaa kaa wal argaa irraa miidiyaa kana gubbaratti. Dhiisaa dhiisaa dhiisaa. Rabbi isin haa laaffisu. Wallaahi warri miidiyaa kana jechuun eebannee rabbii kiyya hoo. An ka jedhu foolumaaf laayikii argatuuf akkanatti dhuguma qoraqqortaniiti moo, laayikimaaf fooloo barbaadaniiti moo, dhuguma namummaan isinitti dhagahameeti moo, እንዴት ነው ቆይ ነገርየው? Wayiif an deeggaraa nama tokko miti, obboleessa akiraa. Jiruu tiyyayyuu bakka wanno irra hin geessine maal jeggara? Ani tiyyaafiyyuu waan biraa keessa jira, minaa gabbaa isla soo waan namaa maan naga'e. Anayyuu nama mana barbaachisa unkaan nama wannachuu miti. Nama deeggaruu miti. Anaa nama na deeggaru fedha isaa kana bannaati. Baxaa. Unateen dhugaa isinitti. Abdii maaliidhaan? Wallaahi billaahi. Hangana dubbii namaa ashkaabbatuu fi jala fiiguu sana hin dhaqqabnu, obboleessaa kira. Nu ka jennu har'as boris taatu yaa'u dhugaan ilma waaqaati jedhan ani hin beeku. Dhugaan garamiin akka ilma waaqaa taateen hin beeku. Waaqni ilma qabaa ani hin beeku. Silazii dhugaa rabbi haa baasu jenna nu. Yoo mucaanis zulloome, yoo isiinis zulloomte, dhugaa rabbitu beeka waan ta'eef haqa rabbi haa baasu jenna. Gin dhugaan ilma waaqaati maa jedhan qooyi mee namni naa saradda'u waan kana. Jecha Oromoo keessa yeroo baay'ee arga, dhugaan ilma waaqaati. Waaqni ilma qabaa hin jedhamu. Ayibbaale jecha akkasii hin fayyadaminaa lammata. Namni tokko tokko bar jechuma namaa dhagahee waanuma namni jedhu, waanuma namni haasa'u jala deema beektaa. Dubbii fi jecha wayita jedhu hojjan baafatu. Gochallee hojjan baafatu. Wallaahi laziim dhagaheetuma bakka dhagahe illaalu ima fi dhaabatee maalidha jedhee hojjan baafatu beektani saniif. Gisee baay'een dhagaha jecha tana girrimna jedheeti. Amma waan biraa isinin hin jennu, rabbi isin haa laaffisu hunduma keessanuu, warra garee kaaniillee warra garee kanaallee rabbi isin haa laaffisu. Awwalee galchimee ni kofollaa. Ayi maraattu akkasii maal godhaas fidaame. Ajandaa isinii kennuu mee, an ajandaa xiqqan qabu, wallaahi billaahi isinii kennuu ajandaa feetanii meesi yaa warra miidiyaa. Ee? Hin qayyaraa amma ajandaa takkatti hin qayyaraa takkatti yoo bakka uummata kana ajandaa kennee biifaamna. ምክንያቱም girrisaree amma ofiinuu gurri jedhaa gara dachaa. Garee shaadaa kootu maal godha garee shaadaa keessaa? Hanqanaa nama shaadaa qaba shaadaa nama barbaachisaa irra dhaladhee irra jiruuti. Abboleessa namni fiildii qaba fiildii mataa keetiitti hin jiraatu. Warri shaadaas fiildii mataa isaanii waan ta'eef jabaadhaa jennaan. Nus fiildii kennaan duubnaan nun tuqina. Attiin kunaa nun tuttuqina. Ayannaa itti kennu. Obboleessi yaamu jira. Laayif irra jira. Maal abbaa isaatiif na waama ammoo. Foon nyaattee galtee takkaa waan isin ajaa'ibu foon nyaadhe. Guyyaa irraa foon hima nyaadhe. Guyyaa irraa. Dhugaa isinitti himaami kun waan akkana haasaa amma laala. Qayyarree amma gartee ajandaan hagasuma qawxii goona akkasaa namni girriin jedhaa hin dhiista jechuudha keessaa baata. Garaa shaqallee. An waan isin ajaa'ibu guyyaa irraa foon hin nyaadhaa. Guyyaa irraa istiikinii harkaan dhabu. Istiikinii jechuun yoo nyaatinis shiroollee yoo nyaadhe rakkoon hin jiru. Shiroollee yoo nyaadhe ilkaanii mafaaqadha. ምክንያቱም qulqullina ilkaanii በጣም jaaladha. Akka malee. Shiroonis as keessa nama nafti yaraa isin warra foon nyaatu qofaa miti maal taata yaa banii Aadam. Uummanni kun lakkaa isin istiikinii foon nyaataniif qabattanii istaayiliidha labbaatee. Yaa እኮ sun warra duroo nagar ነው waan duraanii bara. Duroo duraan foon yoo nyaatte torbee tokko istiikinii qabattee deemta. Garuu har'a dhiifameera. Har'a shirolloo nyaatte istiikinii hin qabatta. Si galee namni martinuu wannuma ofiitiin bula. Maali jedhan bakka darajaa isaatiin deema jechuudha. Ka shiroo nyaates istiikinii hin qabatin eenyu jedhe? Maal maannoo yaadu eenyu jedhe? Ijoolleen qabu, ilman qabu, namatti yaaduu qabu, ruuhii xiyya takkatti tanatti yaada. Ruuhii xiyya takkatti tana immoo fataa godhee jiraachisa jechuudha. የፈለግኩ ነገር waan barbaade godhaa waan barbaade dhiisaa jechuu akka fedhe ta'aa jechuu. Dalagaa maal jedhe si kun ammoo Amaariif Oromiif barreessaa artaan buleessaa kiraa Oromeessi wayita waa barreessitu jiraan barreessi. Naakii hoo. Maakiin maal taateree maakiin namaaf danda'ee dhaabatu tokko jabduudha intalli. Isiin mataa isiitu diyaaspoora. Isinii galee? Isa irraa jechuun an akkas osoo hin taane biyya amma jiru kana keessatti bakka jiru kana keessatti jechuudha. Faransi keessatti ruutii takkatti kana malee homaa hin yaadu jechuudha. Homaa yoo ruutii takkatti tana har'a eessa deema badaa? Har'a maal godhu boru maal godhu jedhee itti yaade malee yoo maal godhee gammachuu fidaa yoo maal godhe ruutii tun na gammaddii malee ምንም ጭንቂን takkaan hin jirtu warabbal kaaba alhamdulillahi rabbil aalamiin. Siraa hedaallu hojii kiyyan dhaqadha. Kan siraa kiyya batti battin jiradha. Kazzaan deebi'a. Shiroo tiyya xaqxaq kushiinaalleen seenadha. Taa hin godhadha. Dhumati. Isinii galee? ከዛ sanirraa kan hafe ሌላ ነገር ትርፍ ነገር ነው። Kubbaa qophooyte. Kunoo yeroo si barbaachisee jiimii deemtaa takka kwaasii taphachaa. Jarmanii amma sa'aa kana gixmaa Jarmanii irratti qophaa'uuf miila kiyya qaraa jira. Miila maal godha? Bara nan taphadhu waan isin ajaa'ibu Jarmanii deemee jechuudha. Taa'eetuma fataa jechuu deemachi. Sigalee miila diriirfadheetuma akkanatti faan jira bakka raahaa lama darbu. Addunyaan 10 hin guuttu 9 jedha. Addunyaan 9 10 hin guuttu jedhan. Jarmanii jechuun akkanumatti taa'ee. Akkanumatti taa'ee. Mees. I'm good wallah, alhamdulillah. Jarmanii akkanumatti taa'ee jechuun caatii tiyya bichaa soqadhee. Bin. Taa'ee xiinxala godhuu deema baran. Salaatteeya. Iman abaarame namni hin salaanne. Ima salphate namni hin salaanne dhugaa. Ima salphate namni hin salaanne. Maan irraa ifa beetanii? Maa gisee mara gammachuu qaba beetanii? Salaanni jechuun nuura fuulaati. Si galee nuura fuulaati. Akkuma fedhellee ta'u, durriyyeellee ta'u, uuma fedhellee ta'u, waa balleessullee waan fedhellee godhu. Salaata kiyyan salaata wallaahi. Si galee? Sirbee asirraa lafa dhiinnaan maal na seete jar? Maal jechuun isin waliin asirraa kolfee ilkaan sitti agarsiifnaan maal na seetan? Nama akiraa mana iyyaadhan isin fakkaadhe naantee na aarsuu jammartan amma immoo. Sila isin waliin kolfinaan wannoo na seetanii? Zikka gootanii na laaltanii? Kabbaar sootanii wallaahi. Maakii maa dhiistee yaa? Maal ta'ee dhiise isiniin jedhe bara konka. Kamtu Osfaanaa naan jedhe bara. Maal naan ergine kaa fiizaan ante. Fiizaa shamaraa osoo hin taane fiizaa dhiiraan naa ergaa warra dhiiraa. Ka shamaraan argama ka shamaraan argama jedha. Ka dhiiraa naa ergaa. እንትላለህ brother ልምጣ እንዴ? በዛ በኩል ልምጣ እንዴ? Asirra jira lakka ልምጣ እንዴ? Abboo Osfaanaa baranaa suma deema bara dhufu dhufa hora bara Osfaanaa bara dhufu dhufa. Lamxaa wayleqee ibsaana qabee lammaffaa ni taata. Nafuta. Lammaffaa na fuuta. Biyya nyaadhu lammaffaa isaa kana lammaffaa wayitu. Mee dhiis. Akkanatti ilaal. Istiikinii tak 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 ilkaan nama keessa deemu kanatti waa nama keessaa guuru kanatti dubbiidhaan akkaan nama tak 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 gootanii quba laagaa nama keettanii dubbii nama hin soqina. Beektanii waa nama keessaa baasuu hin Isin warra ta'uu miti jedhanii. Amma booda waraabdanii na gadhiisu. Kazaa ibsaan akkas akkas jedhee. Ibsaa Saudii kottu. Laa hawla walaa quwwata illa. Insha Allah Saudii yoo hajjiif umraaf achi dhaabadhe malee waan biraatiif achi hin dhaabadhu obboleessaa kiyya. As bahan maal jedhan beektaa? Mucaa tokko jira Makka kana jira Makka na fakkaata. Jalattiin Makkama keessatti ijaazaa wal buufatti beektani. Ijaazaa wal buufattee galgala waan gootu gootee wal shakashakaa bultee ganama subii maskootii bantee gara kaabaa achi garagaltee yaa Rabbi hoo waan galgalaa sarree waliin jette. Yaa Rabbi ah gin onne matamii waan akkasii daladdala jiteettanii isin. Wallaahi irraa isiniin jedha. Warri Makkaa fi Madiina jirtan jechuun onnee matamiin koo onnee matamiin. Ardiirra naan cita si ayyoon silaa achi jiran. Wallaahi. Ardii matana gannaan tara silaa achitti akka keessaniif durriyyee ta'e jechuudha. An achi jiraadhee mataallee jala muru rabbii guyyaa maraa jechuudha. Wannoo keessaan bahu mudawwara keessaa. Manni keetii. Seenaa wayii isinitti himaa choobina tokko beetanii biyya teena tana jedhan. Guyyaa wayii nama wayii falfala itti godhan jedhan. Itti godhanii ergasii oddoo isaanii keessatti faaminaa mina awwaalanii sheeka fidanii siirii tana baasuuf fidan jedhan. Sheektichi oddoo keessa deemee achi jirti bakka achiisanii baasaa jedhaan jedhan. Qotanii baasan. Ammallee deemee deemee oddoo keessa achi jirti achii baasaa jedha sheektichi jedhan. Ammallee achi qotanii baasan. Sadaffaa wayitan achi jirti achi baasaa jedheen gurbaan akka ol ka'ee sheeka jedheen hin jennaan. Maal huura achi jirti nuun jedha bakka warqiin jirtu nutti warqii baasnaa.